Hayyee harka fuuneeshamaa kan jirtu hordoftoota Daandii Akaadaamii kun chaanaalii keessan Daandii Akaadaamiidha jechuudha. Har'a immoo Gilgaala boqonnaa afurii waliin ilaalaa paartii 11ffaadha. Boqonnaa afuraffaa seelii akka bu'uura lubbu qabeeyyiitti kan jedhudha jechuudha. Viidiyoo 11ffaa yookaan paartii 11ffaa Gilgaala boqonnaa afurii ilaala. Kanaafuu turtiin keessan na waliin haa ta'u. Gilgaala boqonnaa afurii ajaja tokkoffaa gaaffii armaan gadii dubbisuun kanneen sirrii ta'an dhugaa kanneen dogoggora ta'an immoo soba jechuun deebisi jedha. Gaaffii tokkoffaarraa kaan niwukilaasiin seelota bineeldotaa keessatti gara gidduu seeliitti argama jedha. Niwukilaasiin seelota bineeldotaa keessatti gidduu seeliitti argama jenna. Dhugaadha. Kan gidduu seeliitti hin argamne seelii biqiltootaati. Garuu seeliin bineeldotaa gara gidduutti argama. Kanaaf tokkoffaan dhugaadha. Gaaffii lammaffaa seeliin bu'uura caasaa fi dalagaa orgaanizimoota hundaati. Gaaffii lammaffaan dhugaadha jechuudha. Gaaffii sadaffaatti dabarru. Gubanni soorataa oksijiinii maayitookondiriyaa seelii keessatti gaggeeffamu jenna. Maal jenna kanaan dura gubanni soorataa oksijiiniidhaan gaggeeffamu keessatti gaggeeffamu maayitookondiriyaa keessatti gaggeeffama jenneerra hiree paartii salgaffaa moo 8ffaadha hin beeku garuu naannoo kanatti barannee turre sirriidha jechuudha. Paartii salgaffaa natti fakkaata. Maayitookondiriyaa seelii keessatti gaggeeffamuu jenna. Kanaafuu gaaffii sadaffaan illee dhugaadha. Gaaffii afuraffaa seelonni hundi hammaa fi bocaa fi dalagaa isaanii wal fakkeenya qabu jedha. Soba hammaa fi bocaan garaagarummaa qabu malee wal fakkeenya hin qaban jechuudha seelonni hundi. Gaaffii shanaffaa adeemsi gubama soorataa oksijiinii malee gaggeeffamu kan gubama soorataan oksijiiniin gaggeeffamu caalaa annisaa guddaa oomisha jedha. Soba maaltu annisaa guddaa oomisha? Annisaa isa oksijiiniin gaggeeffamutu caala malee isa oksijiinii malee gaggeeffamu hin caalu jechuudha. Asirraa maal jedha? Annisaan gubamaa soorata oksijiinii malee gaggeeffamu jechaa jira. Kan gubama oksijiiniin gaggeeffamu caalaa annisaa guddaa oomisha waan jedhu sobate jechuudha. Kanaafuu deebiinsaa gaaffii tokkoffaan dhugaadha, lammaffaan dhugaa, sadaffaan dhugaa, afuraffaan soba, shanaffaan sobaa jechuudha. Firoomsitti dabaru. Ajaja lammaffaa maal jedhaa? Himoota ba'aa jala jiran kanneen toora A jala jiran waliin walitti firoomsi jedha. Toora A fi toora B walitti firoomsina jechuudha. Gaaffii tokkoffaa kana maal jedha sirraati? Cicha seelii jedha. Cichi seelii maalidha hojiinsaa? Maal jenne kanaan dura daadha jechuudha. Uwwisa haala seelii biqiltootaati. Seelii biqiltootaa uwwisee kan argamu maalidha? Cicha seeliiti jechuudha. Kanaafuu gaaffii tokkoffaan firoomsiin maalidha? Daadha jechuudha. Lammaffaa membreenii seelii. Membreenii seeliin hojiinsaa maalidha? Faadha jechuudha. Sochii wantoota gara alaa fi keessaa seelii ta'u to'ataa jedha. Amma maal jenne kanaan dura membreenii seeliin balbalan jenne balbala mana jireenyaati. Karaa ittiin ol seenuu fi karaa ittiin baanuudha isiniin jedheen ture. Akkuma kana membreenii seeliin sochii wantoota gara alaa fi gara keessaatti ta'u to'ata jechuudha. Kanaafuu deebiinsaa baadha jechuudha. Baadha jechuudha. Gaaffii tokkoffaan daadhaa, lammaffaan faadhaa jechuudha. Baa osoo hin taane faa. Sadaffaan raayibozoomii. Raayibozoomiin maaliin? Pirootinii oomisha jenne. Kanaafuu deebiinsaa aataa jechuudha raayibozoomii. Afuraffaa niwukilaasii. Niwukilaasiin maal hojiinsaa? Akka utubaa manaatti ilaallee turre. Utubaan mana ni to'ata jenneerra hiree akkuma kana niwukilaasiin immoo maalidha deebiinsaa? Eedha jechuudha. Wiirtuu to'annoo seeliiti jechuudha. Seelii to'ataa jechuudha. Vaakiuliinoo baadha jechuudha. Xuraawaa kuusa ayoonota garaagaraa kuusa isiniin jedheen ture. Kanaafuu deebiiwwan isaa mee tokko tokko na ilaalu. Cicha seelii deebiinsaa daadha jechuudha. Uwwisa haala seelii biqiltootaati. Lammaffaa membreenii seeliin immoo sochii wantoota gara alaa fi keessaa seeliitti ta'u to'ata faadha. Sadaffaa raayibozoomii. Raayibozoomiin immoo maalidha? Pirootinii oomisha. Niwukilaasii. Niwukilaasiin immoo wiirtuu to'annoo seeliitti. Eedha. Vaakiuliin immoo maalidha? Xuraawaa kuusa jenneerraa jechuudha. Deebiinsaa immoo baadha jechuudha. Kallattiidhumaan gara filannootti dabarru. Gaaffii ja'affaa humna guddisee mul'isuu maayikirooskooppii salphaa ta'uu kan danda'u kami? Maal jenne maayikirooskooppii salphaan si'a 10 hanga 20 guddisee mul'isa wanta tokko isiniin jedheen ture yaadattu yoo ta'e kanaan dura viidiyoo lammaffaa ta'u tokkoffaa achi keessatti. Kanaafuu 10 hanga 20 gidduu kan jiru barbaanna jechuudha. 10 sin ta'a 20 sin ta'a. Maal jedha irratti 40 ta'a jedha. 40 10 fi 20 gidduudhaa hin ta'u jechuudha. Baa 4 ta'a jedha. 4 ta'an hin ta'u jechuudha. Caa 10 ta'an jira jechuudha. Deebiinsaa caa ta'a jechuudha. Daan 100 ta'a jedha hin ta'u jechuudha. Haala 100 mul'isaa jechuusaati. Kanaafuu kun deebiinsaa caa ta'a jechuudha. Gaaffii torbaffaa
Gaaffii torbaffaarra geenyera. Caasaan seelii burqaan isaa seelii jedhamuun beekamu kami? Yookaan burqaan isaa seelii jechuun maal jenne? Bakka annisaan itti oomishamudha jenneerra hire. A. Maayitokondooriyaa. B. Kilooropalaastii. C. Raayiboosomii. D. Cicha seelii jedha. Maalidha deebiinsaa jechuudha? Raayiboosomii dhiifama maayitokondooriyaa ta'a jechuudha. Bakkatti annisaan oomishamu. Gaaffii ja'affaan immoo si'a 10 jenneerra. Gaaffii 8ffaa. Caasaalee armaan gadii keessaa sochiilee wantoota gara seelii fi seelii alaatti kan to'atu isa kami? Yookaan wantoota seeliitti lixanii fi seelii keessaa ba'an kan to'atu yookaan akka balbalaatti kan fayyadu kamii jechuu isaati. A. Cicha seelii. B. Vaayikiyuulii guddaa. B. Dhiifama. A. Cicha seelii. B. Kilooropalaastii. C. Vaayikiyuulii guddaa. D. Membireenii seelii. Membireenii seeliidha jechuudha. Si'a baay'een isinitti meeqan? Gaaffii 9ffaa. Maayikirooskooppii fayyadamuun seelii solloqqee muka ilaalamu namni jecha seelii jedhu moggaase isa kami? Kanaan dura maal isiniin jedhe bara 1965tti namichi maqaan isaa Rooberti Huuk jedhamu maayikirooskooppii mataa isaatii tolchatee seelii solloqqee mukaa maayikirooskooppii isaa jalatti ilaaluudhaan wanta akka qaawwaa wayii argee qaawwaa sana immoo seelii jedhee moggaasen jedhe. Kanaafuu namtichi sun eenyudha jedha gaaffii irratti sin gaafate. Irratti maal jedhaa? Antoonii Van Leeuwenhoek. Antoonii Van Leeuwenhoek jedha. B. Roobert Huuk. C. Ernest Ruska. D. Aristootil. Deebiinsaa Roobert Huukidha jechuudha. Inni jalqabaa jechuudha. Gaaffii 10ffaarra geenyeerra. Firiin gubama soorataa oksijiinii malee bineeldota keessatti gaggeeffamu isa kami? Kanaan dura maal isiniin jedhe? Bineeldota keessatti oksijiinii malee kan gaggeeffamu firiin isaa maal isiniin jedhe? Asiidii laaktikii fi ATPdhan jedhe. Itaanoolii fi kaarboon diooksaayidii fi ATP'n kan maaliiti? Kan biqiltootaa fi raacitiifaa keessatti isiniin jedhe. Paartii 8ffaa yookiin 9ffaa dhaqaa ilaalaa. Kan asiidii laaktikii fi maaltu oomishaman isiniin jedhe? ATPtu oomishaman jedhe. Kanaan dura. Kanaafuu deebiinsaa maal ta'a? Baataa jechuudha. Asiidii laaktikii ta'a. Kanneen armaan gadii keessaa jedha. Kanneen armaan gadii keessaa kanneen hafan hunda of keessatti hammate kam jedha? Seelii, sirna qaamaa, tishuu qaama. Kanaan dura maal isiniin jedha? Akkaataan gurmaa'insaa seeliin seelii wajjin maal uuma? Tishuu. Tishuuf tishuun qaama. Qaamaaf qaamni sirna qaamaa. Kanaafuu kan hunda of keessatti kan hammatu maalidha jechuudha? Sirna qaamaati. Maaliifi seeliif seeliin tishuu oomeere tishuun maal of keessatti qabata? Seelii qabataa jechuudha. Tishuuf tishuun qaama uumu. Qaamni maal of keessatti qabataa? Tishuu qabataa jechuudha. Tishuun immoo seelii of keessatti qaba. Qaamaaf qaamni sirna qaamaa uuma. Sirni qaamaa maal of keessatti qabata? Qaama. Qaamni immoo tishuu. Tishuun immoo seelii waan of keessatti qabatuuf kanneen hunda kan of keessatti qabatu sirna qaamaati jechuudha. 11ffaan baadha. Gaaffii 12ffaa footosinteesisiin gaggeeffamuuf kan hin barbaachifne kam jedha? Jechuun amma footosinteesisii yeroo gaggeeffamu maal fa'aa fayyadama isiniin jedhe? Tokkoffaa bishaan fayyadama. Bishaan eessaa fudhatan jedhe? Lafa keessaa fudhataa jedhe. Kanaafuu bishaan hin barbaachisa. Kan hin barbaachifne jedha waan ta'eef. Kaarboon diooksaaydiin immoo hin barbaachisa. Atoomosferii keessaa fudhataan isiniin jedhe. Annisaa ifa aduu immoo fudhataan jedheera. Kan hin barbaachifne oksijiiniidha jechuudha. Oksijiinii ofitti fudhatu osoo hin taane footosinteesisii gaggeessuuf hin barbaachisu oksijiiniin. Adeemsa footosinteesisiidhaan maal godhaa? Oksijiinii oomisha malee oksijiinii hin barbaadu jechuudha. Sinii galeeraa. Gaaffii isattaan qaamni maayikirooskooppii eddattoon qophaa'e irra kaa'amu daawwatamu kan maali? Eddattoon maal irra taa'an isiniin jedhe kanaan dura? Islaayidii irra taa'an jedheere. Kanaafuu deebiinsaa caataa jechuudha. Gaaffii 14ffaa kanneen armaan gadii keessaa seeliin ija uumamaatiin mul'atu kami? Maal isiniin jedhe? A. Ameebaa. B. Hanqaaquu lukkuu. C. Parmiisiyemii. D. Baakteeriyaa. Seelii akka seeliitti ilaalamti. Hanqaaquun lukkuu akka seelii tokkotti ilaalamti isiniin jedheere kanaan dura. Deebiinsaa baataa jechuudha. Gaaffii 15ffaa kana immoo koomentira naaf kaa'a. Maal jedha? Koomentira naaf keessu deebisaa. Kan armaan gadii keessaa seeliin boca isaa jijjiirratu isa kamii waan jedhuuf isa deebisaa naaf keessu jechuudha. Barumsa keenya irraa kanumaan goolamna jechuudha. Bakka duwwaa guutii fi deebii gabaabaa kenni kan jedhu kana hojjedhaa. Gaaffii 16ffaa, 17ffaa, 18ffaa, 19ffaa hojjedhaa. Qormaata irra isinii dhufuu danda'a waan ta'eef. Mee gaaffii 17ffaa isinii hojjedhu. Sadarkaalee gurmaa'insa baayoloojikaalii isa xiqqaarraa gara wal xaxaatti barreessedha. Maal isiniin jedhe? Sadarkaalee gurmaa'insa baayoloojikaalaa isa kamiidha? Kunoo asittis gaafatee jira jechuudha. Seeliif seeliin maal uumuun jedhe? Tishuu jedhe. Tishuuf tishuun qaama. Qaamaaf qaamni sirna qaamaa. Sirna qaamaaf sirni qaamaa orgaanizimii.
deebiinsa laasa baarra kan jiru kana guuttadhaa bakka duwwaa sana keessatti jechuudha. Ilaa kun seelii, tishuu, qaama, sirna qaamaa fi orgaanizimii kan jedhu guuttattu barumsa keenya irraa kanumaan goolamna yeroo ta'an boqonnaa shanaffaa lubbu qabeeyyii fi heddummiina isaanii kan jedhu waliin ilaalla. Adaraa sheernaa godhaa. Sabskraayibiin keenya illee naannaa 600 fi wayii galleerraa dhiyootti sabskraayibii 1000 akka gallu abdii guddaan qabu waan ta'eef sabskraayibii illee godhaa. Namoonni akka isaan daawwataniif illee nu gargaara. Hamilee nuuf ta'a koomentii illee barreessaa. Guddaa galatooma boqonnaa kana kanumaan xumurraa nagaa naaf tura.